Amani. Wayyee. Akkami heerumuun jechuun, yaani miirri heerumuudhaaf akkami? Gammaddee? Nama jaalatanitti heerumuun. Hedduu das nama jedha. Wallahi. Nama jaalatanitti heerumuun. Wallahi. Argachuullee. Wallahi. Garuu saahiboota kan kee sanuu bakka takka wajji jirtan, yeroo dheeraaf sababa murtii si wajji wal lolaa turan sanii, amma maal jettan? Akka yaadaatti maqallee dho'itu, akkuma yaadaatti. Yaani murtiin sin fuudhu warra siin jeesaniin baate. Itti agarsiiste egaa, itti agarsiisnee maal? Yaa, murtiin sin fuudhu warra jechaa ture saniin baadame. Sijammar namni agartee haasawaa namaa jala deemuu qabdu jechuudha. Waan jaalate takka Yoo murtitti hin heerumin jedhan, namni sin qabin ni jira lafa kanatti. Saniifuu saahiboota akka keetii dubartoota akkanaatiin nama jaalatan, yaani namoota itti dhiyaatanii yookaan namoota isa san yaadaan waliin hin galle akka itti hin heerumne fa'aa godhaniif maal ta'an? Wallahi, tokkoffaa irratti na gisee nama jaalatte, nama sun ati sammuu namaatiin deemte yoo ta'e, namni sun abaluu akkana akkana yoo namni kan siin joote, waan namni sun jiru sun firaa dhiisteetuma matuma keetiin deemta bakka. Maaliif namni sun takkisitti hinaafuu danda'a. Takkisiin nama akkasitti kan itti heerumtii fa'aa. Hin jiraame. Keessaa hoo dhalaaleedhaan saahiboonni kan akkana jechaa ture san irra hedduu. Dhiirri sun jira, garuu dhalaale. Ma jiran, yaani egaa nama hunda bira si galee kun. So kanaaf namni wal jaalatu nan dirqama waan namni siin jeefe kanaaf dhiisuu hin qabu. Maaliif indaam si caalaa'u. Itti sharaftaa. Itti sharaftaa'u. Kanaafuu galatoomaan isin jecha. Warri nu gammaddanis hedduu galatoomaa. Yaa, ani eenyuuf hin gammadini beektaa? Irra garuu nama hedduu hedduu nu gammade si galee jira. Gammadee qofa moo? Wallaahi namni hin gammadin hin jiru. Walla hundi isaaniitu gammadan. Jechuun bar anamma bar nama asirra jiru kanaa miti. Nama 100,000 maal eessa ture sanirraa illee komiin qabu. Nama lama sadii as jala taa'ee monitor qabu kan mana kiyyarra nama wanni godhe santu na xiqqoo na aarse, sanillee aaran garsiisne. Koflee taphadheetin inuma waan gaarii gootanii jeeni bar. Thank you jeenitin bira dabre kabira. Amma eeganii jiran himee isaan dhugumatti jechuun ani waa'ee geemaa san gisee sanuu qalbiin bakka san nan turre. Kan rabbina shaayidaa bakka mucaa dikoora alaa dalagu jiru san bira jiru. Yaa, sii nagaraa bara. Wallaahi qalbiin tiyya gisuma sanuu agarte. Ija godhaa turte. Oh my God, oh my God, oh my God. Anyhow, galatoomaadha. Tiktookaroonni Oromoo na bira dhuftanii ol seentanii deemtan sun hundi keessanuu galatoomaadha. Amma yaamuu ni beekan uummanni nuyi. Warra dhuftanii na bira turtanii gartee namni dillee akka dhuftanii deemtan sun galatoomaadha. Asuma ulfaadhaadha. Jechuun akkas akkas. Murtiin ana obboleessa keessan kan isin asirraa ilaaltan kuni, wallaahi billaa komii takka hin qabu, mamii takka hin qabu. Yaani waanuma godhuun sirreeffachaa deema malee komii takka hin qabu, mamii takkas hin qabu, aara tokkos hin qabu. Dan isinitti irraa isinin jaaladhas, akkuma duraaniitis immoo waan hin godhaa deemu sirreeffachaa deemuun bareeda. Eh? Yaa, geema ifuma kiyyan bakka bu'ee taphadhee, nama tokko wajjin taphadhee, duulan deemnee, lolan deemnee. Bakka waanuma anaa kan namuu qabutu hagas. So an matuma kiyya bakka bu'eetin taphadhee. Kiyya bakka bu'eetin taphadhee. Kiyya bakka bu'eetin taphadhee. Yaa, na hubattaniimi? So an duulan deemne, lolan deemne, Walaayitaa wajjin miti kan inni taphadhee, naatii wajjin ከ ወላይታ ጋር አይደለም የተጫወትነው ጌሙ፣ እንደ ግለሰብ ነው የተጫወትነው። ምናልባት haguma naa kannamuu qabuutu hagas. So jechuun waanuma na hojjedheetu hagas mumkin kabraa haga taphachuu qabnu ol taphanne bar, 500,500,000 waliin taphanne. Nama nuti hojii taphanneetu maybe humna keenyaa oli, warra rasaasa nu dara hidhatee jiru wajji taphanne, akka kiyyaatti, akka ga'umsa kiyyaatti akkas jeetii yaada. Galatoomaadhaa warri waan dandeessan gootani, kuunillee galatoomaa ka'umaan godhin. Addatti immoo warri block gootan sun galatoomaa. Warra namoota silaa giftaroota nama ja'a torba. Azalaa block gootan sun hedduu galatooma, addatti fayyaa ta'aadha. Umrii kiyyarraa homaan qannasne, kisha kiyyarraa homaan qannasne, mooraalii kiyyarraa homaan qannasne, murtiin bakkuma duraanii jira. Si galee? Dhiisi, dhiisi, booma kanaas beena. No, yaadachiisee fixadheetiin baaka. Fixadheetiin baaka. Eda wayin dubbadhe. Eda mamii takka kophee takka waan takka wayin dubbadhe. Yaani qalabata irra turree mere. Amma agara qofa dubbadheetiin fixadhee bira dabruu barbaada. Ambar waan ingis takka dubbadhee bira dabre amala kiyyarraa dubee duba deebi'ee ilaalu. Nama jechuun akkasii. Yaa. Yeroo sanitti amma ajandaa biraatiin isaanii kanneen fi namni hundinuu ajandaa sirraa isaan jiran. Usniyaa taate dhufan jechuudha. Isiidha. Okay. Home. Jajjaba, jajjaba, jajjaba jirra. Thank you turtii waliin qabaanneef, waan gaarii hojjaniif, waan gootan hundaaf hedduu naa galatooma. Ijoollee teenya gamana jirtan gara jirtu sun hedduu naa galateeffadhaani. Waa'ee baganaa gammaddana jechuun bichaa baganaa gammaddan, isin warri akka murtiin gammadu bara sun baganaa gammaddanii, ani isin gammadee gammachuun qaba. Gara hundaanuu baganaa gammaddan giseen jiru, warri giddu murtii arguu barbaadu sunillee baga gammaddan. Gama kaan warri murtii isin gammachiisu illee baga gammaddan. No, bas sun amma bilbilee yoo Amma bilee. Tol, sagalee kaayif qaba amma diba. Sagalee kaayif ana mani ada jaa ana mana murtii jeetti. Mute irraa kaasutti hin jiru namni yoo. Hai. Dhagaye. Hariiroo ni furdatte kam? Wallaahi billaa ni furdatte. Qalloo turte gaafas wallaahi. Nama amma guddattee okaa. Wallaahi. Walleedha. No, beektee gaafas dhugumaan jiru amata 4 irraa jeera. Dhugumaan ijoollee gaafa sana amata 4 irraa mi? Amuyyee dubbiste? Kiyyaan duraa ture gaafas jira. Kiyyaan sana Nyaata nyaata hin deemtu? Hin dhufaara. Wallaahi hin dhufa. Xiqqoo. Achini qabdanii mika dalagaarraa. Meetaan jira. Waan kana Suuf bareeda. Hin baane. Kumaan jira. Eh. Suuraa keessan mukaa baatanii akkasitti deemee beeka. Sagalee xiyyan dhageessanii network jechaa jirtanii gaas. وشو؟ أكل يعني خلاص. كان مفتوح عندي الكيس أنا كبنا سيدا جوكا شفنا مفتوحة و كان مفتوح عندي الكيس أنا كبنا سيدا جوكا شفنا مفتوحة وقلنا كان مفتوح عندي. جيب أنا كبنات سيدا جوكا في شفنا مفتوحة وقلنا شوف عن جيب متى كان مفتوح عن جيب أنا كبنات سيدا جوكا في شفنا مفتوحة وقلنا هذا ملاذ. Jaan mas baasa.